Munii teenya ati kam nagaa qabdaa fayyaadha. Nagaa wallaahi simuu teenya fayyaa akkamati. Si mudaa tokko gadaa tana wallaahi narraa maaliif badee? Gaafa jaartii takka waan dhabdi waan qabdu, gaafa jaartii lama yaa'ii manaan dhabdu, gaafa jaartii sadii baarra irruu hin qabdu, gaafa jaartii afurii qalbiin fayyaan qabdu, ta shanii takka naqaan qabdu, ta shanii dhageenyaati. Tanumaatu machiisaa saamudaa mujjii gogaa koma jabduutu qabate. Fayyaanii miti bakka wallaahi kanarraa bade dhugumatti hedduu na yaachise yaa simuu teenya. Hamataan kara jira jaan kun asiin nutti beekaa namichi. Akkam ooltan ijoollee teenya nagaa qabdanii fayyaadha? Nagaa wallaahi fayyaadha mudaa muddee ati akkam nagaa qabda. Mudaan muddiyyee baramma si hamadnee si makan kee taasaa jirra. Jaalala isin jaaladhu keessa wayi sila isin liqimsaa nan dabartan kokkee keessa isin jaaladha eessan isin geessa. Dubbiirratti fiddeedha dubbiirraa kana ajaa'iballee gurbaan kun baraatama fayyaadha seefi. Dhugumatti wal mari'adhaa mee isin lamaanuu bakka takkatti na haasan godhadha. Dhugatti simu osoo wal mari'annee mudaa muddee kanatti lama taanee heerumnee hoo. Hijaaba khayriin dhoytu khayr hijaaba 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 akkamitti lama taanee isatti heerumne silaa. Jaalalli jiraannan hunduu jira egaa wal mari'adhaadha dubbii tana mee laalleetii fala goona. Anillee isin biraan achi siqaasin lama irratti wal taa'ame. Dhuga feetaa mi'aan tokkicha kiyya namni akka maddii hin barbaadu kaman lakki an kontiraata namaa wajjin shirkaa walitti hin barbaadu lakki ijaarsa ho'uman barbaadaani. Aadaa wal danda'anii jiraachuu san hin baranne goydati hijaabadha. Naafetiinumaa ka jaalalli akkatti tokko taanee waan hunda wajjin wal mari'annu kana nama tokko dadhabna hijaaba. Dhiirti fi fuuqaaloo teeti kan inni nu tola nu jee nuti lakki sababaa tokkoo teennee wal hin dinnuuti. Ayyee maal tana wal mari'annee keessatti heerumna. An lakki fedha waan akkana maqaa irratti hin dhahinan. An tokkicha kiyya namni akka bira ba'uu hin barbaadan. An jaalan saahibummaan tiyyaaf teetillee narraan tana arra jechuutti waan akkana maqaa irratti hin kaasinan. Hinaaftuu hinaaftuu fi hattuun dhabam. Dhugumatti ati dhugumatti jaalala dhugaa san beekta. Oo nama akka kan keetii tokkicha dhibba hajaaniin sun nama akkanaa kan dhugumatti maqsimatti nama hin barbaadu aduu naa geessa.